guyyaa harka fuula daawwattootaan dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan bokkuu maltimiidiyaa. Bokkuu maltimiidiyaa sanbadduraa galgala keessaa akka lakkoofsa Itoophiyaatti sa'a sadiirraa eegalee OBN afaan Oromootiif YouTube qaanqeeshoo irratti sagantaa fudhatee isiniif dhiyaatu kan torban kanaa fudhadhee dhufeera. Har'a keessummaa ajaa'ibaa tokkoon isiniif qaba. Keessummaan kiyyaa har'aa dhamma guddaadha. Hamma kanaan duratti sorri dhiyaachaa turan nama guddaadha. Inni kun immoo guddinni isaa maanguddoodha. Maanguddoo tokkoon isiniif fudhadhee dhufe. Maanguddoon yeroo jalqabaatiif sagantaa koo irratti qooda fudhachuudhaaf adeemu gama isaaniitti utuu hin darbin dura torban sadan darbe kan akkuma sooshaal miidiyaa irratti isinii maxxansaa ture imalaaf gara dhiyoo Oromiyaatti bobbaanee turre magaalaa Naqamtee, magaalaa Dambidalloo, magaalaa Gimbii, magaalaa Najjoo, baadiyyaalee Goola Oromiyaa dhiyaa iddoo baay'ee deemnee piikchara adda addaa fuunee isinii maxxansaa turre. Dhaamsi uummata keenya waan baay'een nu bira jira. Miidiyaa kanas ta'e miidiyaa biraarratti yeroo biraarraa dubbanna. Garuu waan sadii dhaammatan: tokko nagaa, lama nagaa, sadii nagaa. Uummati keenya baay'ee nagaa dheebotee jira. Nagaa, nagaa, nagaa jechaa jira. Waa'ee sanaa irraa osoo hin dubbatinis achirraa kaanee immoo gara Kanaadaa magaalaa Edmonton irraa Minnesootaa deemneerra. Minnesootaa Osfaanaa irratti qooda fudhadheen dhufe. Osfaanaan baranaa baay'ee namatti tola. Uummanni keenya biyya alaa jiran dheebuu gara biyya isaaniitti deebi'anii dhufanii investii gochuudhaaf hawwii guddaa qabu. Garuu karaan hundumaan waan itti cufamee jiru fakkaata. Gara fuula duraatti waa'ee kanaarraas bakka dhimmi isaa ilaallatu sagantaa keenya irratti finnee irraa dubbanna. Hawaasni keenya biyya ambaa keessa jiru barumsa horataniin, maallaqa horataniin biyyatti deebi'anii investii gochuu barbaadu, hojii hojjechuu barbaadu kana qaamaanis ta'e bifa adda addaatiin namoota baay'eetu nu gaafatee jira. Waa'een kanaa garuu gara biyyaatti gaafa dhufanii akkuma beektan egaa Itoophiyaanis Afrikaa keessaa bakkuma tokko waan baay'een nama xaxa biyya kana keessaa. Kun diyaasporaadhaaf akka inni banamuu fi sagantaa adda addaa gara fuula duraatti irratti dubbanne wanti kun akka hawaasni keenya biyya ambaa keessa jiru gara biyya isaatti dhufee hojii hojjetuu fi warra dhimmi isaa ilaallatu finnee irraa dubbannaa. Har'a garuu gama keessummaa kiyyaa tokkotti isin deebisa. Keessummaan kiyyaa har'aa akkuma sila isiniin jedhe maanguddoodha. Maanguddoon keenya kantiibaa magaalaa Hoolataa obbo Sanyii Acaaluu. Kantiibaa magaalaa Hoolataa akkam jirtu? Nagaa keessani? Baga nagaa nuuf taate. Noora. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 kate gatii madaalawwaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Hayyee Sanyii, baga nagaan dhufte. Nagaa keeti. Akkam ture karaan? Eessarraa dhufte? Magaalaa Hoolataa. Magaalaa Hoolataa isimiti kan bulchaa jiru? Kantiibaan achi isimiti? Namaa miti. Eenyudha? Bulchaan isaa sana kan dabalamaa gammachuu adda sanatti dhagaa. Hin bushita? Anis namoonni bulchuu jechuun namoonni tokko bulchuu jechuun waan siree jala kaanii qaban nyaata kennanii bulchuuti. Waan magaalaa fedhii isii guutuu ibsaan immoo isaa yeroo balaan jiru cufu. Ibsaan ammoo hin baddeen namatti hin cufu. Yookaan balaa wayii laa oolu. Amma tokko waan ciincee hin cufu kan dabanii qotaan amma. Akka hin deebifneef. Akka nama hin fudhanneef kan biraa. Amma qotaaliin akka waan ta'etti jedhama. Qotaaliin tokko maajinaantiin immoo waan baay'ee fuutu miti. Ibsa baay'ee qabatteetti. Qabatteetti immoo ajajaan isaanii guddaa immoo ala jiru isaanii. Isaan kun immoo ajajoota hin jiraniini. Amma yoo bulchisiin jeen akkamitti bulchita? Qolata. Ani otoo kiyyaa isaatu dhufe yoon jennaaf. Isaatu dhufe isa nama laatu dhufe. Hojii kottadhee isa nama laatu dhufe. Deebisee mana isaa fuudhee mana babbaatti deebisa. Fuudhan deebisa malee waan nama akka fuudhan balbaadu. Ani
Wanna maka fudan barbadu. Wanna man barbadu. Bulchu fi mo fada kabda. Kabayo. Eh filano isa furutti la mafchu den daga. Ino mbrun sa wala debbi hum. Yesa kalgalu. Okay. Yesa kalgalu barbadu. Kutana ka barat tamma kutaku damni. Kutaku den manira. Eh mega barat. Keju malangira. Keji. Mega to wagange sanyi. Saddet. Lakki saddet miti. Saddet miti akkan nageti. Bala dar giu jurta rati. Saddet Ani yo sike sadu batare. Munin kaban. Kabda. Tamu daka. Kagote kabata. Abaji bi dibalamati. Aw kagka abaji balamati. Abaji bi dibalamati. Enyu makana baketi. Enyu. Acalo. Acalo enyu. Buja. Da makana rme ketio. Wasane. Wasane. Eyo. Ese jiratati. Olata. Alo nikio. Alo nikia chon chon tanale. Garuma yero baye. Bija jalan tu magala nanti tu lu magala holatam itu khawarat ayat tu esa sum magali cuma nanti. Ambo. Ambo. Iyo. Maaf. Bayang jalan. Malik. Tambah nama bi, nama bi, bija nama bija bija kan ke? Bija ke kan kan? Ini bi, nama bija sana. Aci si kan ke ke sa? Bi ko ke sa gari lete ya di toko jawa tu denda. Kiri ke sa jawa. Kalau perlu ada tu ke sa? Bi nama jawa. Nah ini biji aku dua balbat toko toko. Eh. Ani sob. Sob apa ni? Ini balbat. Eh, atau berbat. Nami, nama takam tu biji sani sudah tak? Eh. Antara tu semuanya. Wagame kajirat tak magalam bo? Wagame kajirat. Sadiangga furiti nanti wakat. Oh, wagame sadiangga furi? Furi juga langgeng sini nanti nanti wakat. Eh. Bagi mantul. Karena finjal lah tu, roba ini wayam bo kan? Nana. Biji alun desa itu. Yang lain ni dua sana. Anu gian itu fakat, alkan kan alkan dua itu fakat ya. Ini bala fuguan kah, ni ada apa? Ini anu fuguan. Tak kacau yang kau cipta nak beri elu. Dawat total lagi foto tak kenyang, segenta kenyang mona kawal charger ini gemada kajer tan abdi gudal kawa segenta kenyang sponsor aku cundal dulu ke sambil kita coba berbadan lekup sebil belakang anu bil belaga ke semua angki jahra mangudok nak kuma nebrati agar tani wajah sah sah deti mata ani garu sah deta manjer. Sah deta nanti sah deti. Biar kan ayu bul charger. Eh? Ayu bul charger. Abis. Es. Orang tamos. Ratamti. Magolota paye. Hah? Finfinne fai bole fai paye. Magala paye de. Bulcaja. Doktor Abiy? Ayo. Itaneo. Sime. Hah? Simalis. Yero darbe gafito ko tokki dat namni si gafate tur. Biyu kuna satti de majurte nangara holata satti de majurte. Ammo na ngenye holata. Namni si biyu afi mi efata ka. Eh, oh, kena kalau tak itu? Ayah. Eh? Kalau ni esok kau nak buat? Eh, mana jadi seluk? Oh, ada mana jadi biar tu? Seluk ada mana jadi? Ingin jadi macam? Aci sejuan jalan metik kori. Oh, sejuan ni mana? Lari ke sedih. Lari ke sedih pintu. Roma, Malaysia semua cari makalah. Roma itu dah makalah. Kau ni tu, tadi lah. Malini selesai tu, janji ni sila, guma setiga tata ni, baka mawlo kita injilan ni, saya bertiga tu. Karena abad terti biar tu. Abad terti. Esat ter abad. Nenek kena tisu cakap tu. Tak kau sih sekali. Tak kau pun lagi sedu. Kau cakap abad. Nabad. Malik abad. Dewa jadi muf. Suatu madem tak kau. Betul, suatu madem. Yo malgo dan syafisan demti. Hmm? Yo malgo dan syafisan demti. Magala ta, magala ta balik cerita ma. Kalau macam mana? Kang kerja guru kang kari guru. Yes saya tu. Undi guru guru macam.
Hambu kulkulun itu. Eh, namni kulkulun jora garu. Eh? Namni kulkulun jora. Lepas kalau lau. Ini rundung tu gaya ikabuah jenna. Wan mantane jenna. Wan gayu jenna. Wan nak kemak kemifa. Mantane cubung jenna mah bayar. Memal malfal. Mal malfal cubung ke. Isom nasi. Wan nama tutuna. Am bayar gur. Ata sobde beta. Sobde beta. Ayo. Hah? Ayo. Sobde? Umur kita sobde cula lah. Sobde tua mungkin. Ila tak kata. Hah? Sobde tu. Ila tak kata ko. Unda susubka. Ila tak kata ko berbuat sendiri. Maaf sobde tu. Pantai fahy fracus. Unda susubar. Sobudi. Apa itu kamu atau? Okay. Saganta ke nienda kuta? Saganta ke? Ayo. Mal mal fada wate. Amba ya sajeru. Hmm. Amba ya sajeras. Memal mal fada wate saganta ko kesa. Wanu ko presu kesa. Falvana to kolatis galakiste. Salamun ko presu te jolta. Oh salamun alamun. Indeta salamunin. Ayo ni nanu kenyu sinu fa uam falvana. Oh walinin farfate beta. Indak wadoni farfate. Malif. Nanu nalwala teren tu kujite. Aku mana kata aku ti farvata. Solomon ini jalan tu ni bayi. Antara tu lah. Eh? Iya ni. Nama, nama kau itu suri seta. Ebi suri baru sefita. Nama baru sebalik cah pasta mukuloni ni aja. Baru sebalik ada kau ni tu. Oma, kubaya tu dal beli pun dulu aja. Do budang ko. Nampi mati siapa je jamu, nama aja jamu. Nampi kecil aku tu tu. Do budang aja. Ati mati kita fakas. Rumah aja jam tu ni. Naja gundu, lu bayi pun aja. Erga fana ta. Mana kayu. Mana kalau mana kisah wah, hujung hingar gar tar mai ke. Hujung mana malas badas mintakan malas suku gay. Naya, kemana? Mana walau pun dan do budang aja angkap si jai lo joko joko. Abis dengan kapsista? Iya. Yo erga si erga nak iwa betul dengan tebita. Iya. Erga gitu kan? Mau TikTok kita tiba kan teh? Namni serba kesu kalau tu. Namni? Iya nara kesu. Toko toko kalanya. Basuni semua duda kau dengan yang berasing kau ni je. Semua dengan yang kau tu. Iya nara sih jadu. Kalanya tu. Basuni apa kau ke? Katina angka cik. Basun sama wadu balik sama wajib. Kamu kau bilang kamu sama wadu kau fay. Atau mal cipta berak kejar. Asan. Eh? Asan. Mal tu sih kasih. Mal tu nak cipta bambar berde aso bambar berde. Eh. Kau bambar tu sama wadu balik sama berak kamu tu. Hasan kan eh esak kau fikir betul. Kami juga mesti jinak balas semut. Baru. Mesti jinak balas. Semut mau semut itu bisa turun dan benda. Eh si beres mesti jinak balas. Naga balas gubat. Eh ni si beres. Atau ti? Kandi sani balas naga lewakah. Lewakah cari sani. Lewak mau takas sekali balas ni guna. Aduh mesti jinak na. Parfum na sih parfum tayaran. Eni samut mana yang agak dimbo? Arab ada dimbo. Dimbo. Malam samut Arab tu. Samut tenau yang negara dimbo. Wakai orang naga cikiza. Naga aku. Kamu kangkana ketim. Malati ngedop sa. Ini tu kan ini. Akan membuat tu guru guru lembek kumpul tu. Mau wakai. Wani yang dimbo. Wan samu ke seti Arab tu dimbo kan? Dimbo. Garu araban farfat. Wah, nama farfat di pekat tu le. Oh, nama farfat. Toko-toko kacang itu. Farfana farfat di beli juga ni anak ni. Anu beli dari betul, ambara seorangnya le. Farfat. Oh, dia tu farfat tu kau. Beli dari si betul farfat. Ambara ada ni. Wah, beli dari betul. Anam beli singkat, nanti kau farfana toko nu farfat tu kau. Semut tu farfat tu, malah alat tu bukan. Nampak farfar tu le, semua dia. Dah betul tak kena? Justru dah baca juga ni, ni farfar nak aku jadi. Yesus tu, Yesus tu. Kata yang jadi banyak. Walau macam mana? Ya.
Baya tajiru samutu aja mana? Farfanna Solomon baya dah gefatta. Samutu dah gefatta. Eh hambom nanjal sebab insa gosot orang mau baya itu cibeh jadi me enyu fara. Jauh kawas mesti. Nama tajiru. Walau jabatan baya ingila. Nanti terbujur. Aci kerana kena stres siapa tu? Mana? Iya tak kau itu? Biar iya ni ya ni jero biar ni walim balvan ni jero. Mee gosot orang mau kesa, ini nu fahamita. Baras mee ku. Acara walau tak majalah ni mau bayar tiada. Mee nu fah. Walau majalah. Cara untuk mee andalam kosa bayar tiada sahaja. Izam fajru tak kamu nanti nawam tiada ini dalam kasam mee ku. Oh makasam betu. Ayo nanti nawam tiada ni. Tunggu mana? Jalur jebir. Lagu mahari, lagu mahari. Jalur jebir. Biasan gitu ni ram. An? Eh? Ani, orang semua pergi ke mana? Tapi an, ini jalan ke jalan. Serban jalan tak sih? Serban jalan tu ni? An serban sih. Kalau? Serban. Setan buat tu nak cakap mana? Serban kas, kas setan aku bawal. Kas setan aja tu. Eh? Selalu kata setan hati. Garu orang tu makar tu, tu mau andu alam fan, cah alam fan, serba serba mesti deh. Amma garu alam garu farfan netru firam. Iya. Andu alam gusah tu, kerana seru. Ayana, wah ayana mana yang kau? Wah ayana. Ayana, ayana bagi tiada. Ayana bagi ayana. Ambayeda, nandulus, akas ambayeda. Ati serba senang gaya fatai cula bar. Toko toko, kata tino nani? Ya, amalan dapatin, galin dapatin. Dapat ukin dapatin. Wang galin laka beru. Tapi malu beru. Ayah, malah, om itu berapa dapat kerjanya tu? Ada tak kau melayan aku semua nak kerja? Ayah, malu beru tuan. Ya, kena macam ni kan? Mereka juga bisa mereka gantang ke negara. Eban. Eban dua tempat kamu kawan. Mal tak seti orang jual kamu. Aduh kamu. Jadi kamu mal rakuk. Eban dua kamu. Anu maaf. Laka yang Ebi. Ero Ebi. Ero Ebi kamu kawan. Ebi malu. Esa esa hati Ebi kamu. Epa Ebi mana adalah. Bola mereka kapan tu? Toko malay. Anggap aku mau kutusu. Anggap. Apa? Wagan sah mereka. Wagan kau? Boleh sih ke? Dua lari lah. Oh dua berarti ya, mereka. Umur saya lebih mereka. Kutaja pada tim istilah kolom ti tol berarti galte. Okay. Ya, tapi wagan itu kutato kau galta? Egal mu? Berarti fakar jangan kejelo macam ni lewat sana tu fakar. Kapten kau mau kem mana barum saat? Kapten kau kem? Zani, kena nung, kena nung kau malam kau problem. Kau fatah kau fatah, baan jutut? Bersih saja kau fana malah. Bilbilah sahaja, enggak bilbilah kau fana kau bersih saja. Enggak. Kau bersih saja kau enggak kau mati kau malah. Bilbilu fi bersih saja, di mana mati kau di bilbilu? Mati kau akan sani kau dila. Kau macam tu kau fi kau mati kau kau fana kau ada. Oh, samutik apa dah bilbilah sani? Ayo. Ogumma berapa mal kap dati? Ogumma nanti kamu? Mana bayar tu macam tu? Mana malandi? Nampak aku fikir salah nama na? Mana malandi labu kita? Akan tiada. Kalau bayar tu kelang, tiada ogumma. Abala mau jadi tak guna. Cinta ni seru kuasa. Tercari ni tak guna. Kita, anjir cari seru kuasa. Fudah seguna. Kasih lagu na ni, kita ni mencari mati kau lalu tapat aku lalu betul, lalu balas tu. Oh, seru kudu, ya betul. Ulang ni simpan lewat kita. Al tak kau tak kau. Lewat kita. Lewat kita lalu. Afu. Mal mal balas itu tadi mana? Yang mana? Tak kau tak kau. Yang lain tak kau guna balas tu. Kasih kau. Balas. Yang lain. Yang lain yang balas. Mereka mana old termal fajit ya, romana old ya, romana baru musang. Ya romana lah. Entah.
Hojii tokko fe'in tattabadamne. Ijoollee hojiin taphattaala? Taphadhu. Taphattuun? Taphadhu. Ati lafa nama guddaa oolta? Olaan taphadhu moo? Bakka yookaan saatii tokko hin gochuudha fe'in deebi'a. Ati lafa nama guddaa oolta moo lafa ijoollee oolta? Namoota guddaan ta'a. Hedduu wattanii haa ta'e jedhee malee taphni baay'ee natti tola. Hin taphatta? Baay'ee natti taphadhu natti tola. Namoota gurguddaa hojiin taphatta moo ijoollee hojiin? Yeroo nama faana yoo natti tola. Kan akka taphatti natti hin tola hin jiru. Kubbaan taphatta? Eeyyoon hin taphatta. Kubbaa miillaan taphatta? Sirriitti moo? Hin taphadha eeyyoon. Kan galaana kanan galma illee danda'u. Isa nama sadiitti hin taphatan. Nama sadii taphatan maal? Tokko goolii. Tokko achi taphata. Tokko achi taphata. Tokko kanan galma illee danda'u. Nama shan ja'a ta'anii hin dhaabbatu. Abbaan goolii nama tokkotti galche. Abbaatti gala tuqee dhiigaa abbaan galche immoo hin malqaafata. Oosaras hin taphatta? Indaanqoon kee jirti lubbuudhaan? Utuu indaanqoon jirtu. Jirtu. Na jalaa nyaatetu kanan dura. Maaltu nyaata? Indaanqoo kun jalaa nyaatanii tokkoon duute. Takkittuun itti na jabaatte guddattee gurguradha. Gurgurte? Meeqaan gurgurte? Qarshii saamuun beeku. Gurguradha. Kennan malee. Reetti yoo qabda? Reetti qabda? Qaban. Indaanqoota natti tola. Chojaatii fayyishee natti tokko jirtu. Adoleenis xixiqqoo si natti tola. Saaleenis xixiqqoo si natti tola. Alifatti waan xiqqoo taate waan xiqqoo jaallatta. Yeroo guddaa waan guddaa. Yeroo xiqqoo waan xiqqoo. Waan dandeenyee itti lallabuu na waan godhu. Muka olii itti lallabuu na waan godhu. Ngeerarta. Ngeerarta. Achi naqo. Nanne. Achi barbaadu. Achi naqo. Nta'u? Achi. Gama iddoo fagoo dhaquu manna. Asuma taa wayya. Asuma olladuma kana si wayya. Asuma wayya. Sammuun kee kun maaginitiidha jedhamu waa qabbudha sana. Waan ta'e seef godha. Waan ta'e qabannaan. Seef danda'a gattasuma. Gara fuula duraatti gaafa guddattu maal ta'u barbaadda? Dhiyeessa gargaaru. Dhiyeessa gargaaru. Tokko tokko akkasan jedhu. Maal dhiyeessu bassuu maal hojjetan an jedhu. Dhiyeessa gargaaraa jedhan. Ofiyyuu dhiyeessa waa dhiyeessa gargaaru yaalta. Iddoo kan gaafa guddatteetti hin jedhan. Gaafa guddattu waaqayyoon guddisee barumsaan gaafa guddattu horii guddaa argatta. Birri kudhan yoo qabaatte maal goota birri shallaattaaf dhiyeessaaf. Yeroo bilii qabu kalataa balaan darba. Qarshii wayiillee yookaan kudhan kanneen darba. Waaqayyo gaafa nama kennitu sii kenna. Gaafa qarshii kennuufi waaqallas kan argadha. Amma mana meeqa qabda ree birrii? Hin qabu bakka sochoo ture namoonni baay'ee. Bassuun birrii nyaatti sobdi wallumtuu beekanii sobdi bilii qabdee hin qabdee. Garuu hin qabdu? Tiktookii irraa birrii argachaa jirtu tamitti. Walii duraa tokko hin taane. Walloonni duraa tokko. Yeroonni isaan faana walitti bu'ee kan biraa faana jedhu. Sammuu kaasa cinca waan isaan faana malee jedhu akka itti fakkaata akka duraatti. Isa adeen immoo naa ta'u faana hojjechuun yeroo qabe. Amma tiktookii irraa hojjechuun barumsa keetti gufuu sitti hin ta'u? Gufuu sitti hin ta'u? Gufuu barumsa hin baratu. Waan wanti. Yeroo ijoollee fi yeroo walitti bu'uura malee. Jalatti dhufte hin qoosta. Tokko immoo dheen gadda waa siin jechaa ture jiraatti maal siin jedhe? Namoonni namni nama arrabsu allamsamaadha. Inni hammatu hammatamaadha. Inni jaallatu jaallatamaadha. Inni jabba dubbamaadha akka. Kanaafatin jaallatta. Alii ibiin waan jira. Kanaafatin jibbitu hin jaallatta. Seexanatu jibba malee namni. Kan akka tajaajila seexanatu wal jibba malee. Mee maal jettaa warra wal jibbuun gorsime? Walii wal jibbani. Namni suusii lattuu lola jira. Tokko tokko akka jedhu muuddii fayyadame. Maaluu balee dhokko sumaa jedhee suusii kofa nama dhiisetu. Yeroo isheen jirtu nuusanii. Achi fagaataniitu alaan diitti bakkee bishaan wayidhanii halkee dhugaa galu. Hundi qabatu. Karaan maal jettan amma warra wal jibban maal jette gorsita gorsa kennimne. Namni suusii jira namni deeggatu hin jiru. Namni ati waan ta'e jaalatte san namatti dhufteetti illaa deebi'u magaalaatti deemta.
Walaupun telefon kalah lu. Oh, la demo garu. Irian ke enyu dam? Makasih mu. Dalarto. Oh, dalarto ra. Si nama mega wagashi. Umuri sanin beko. Irian ke temiti? Beko. Bolo. Gawat doy. Gawat. Umuri sing gawat. Umuri nama sakka jalwatin gawatam. Eron nama nu umuri kono gawatam. Laki umuri nama gawatam ni beda. Umuri durbatu gawatam jero mu umuri nama. Umuri nama. Agak kalah tinggal tu. Ini nama umbar je kawatnya. Walin barat tu, darat tu je. Walin barat. Walin tabat tu? Tabat nas. Umbar je. Umbar je. Isteri agak ajar ti malah jatuh. Iga. Jangan mah. Anu gudarin jiru mana? Anu bilang jiru. Oh, gudarin jiru. Ya, orang kita lalu ni dari situ. Acumai. Kita ke mana sih? Anem beku. Iya sa. Samu udah kan? Soalnya sa, abenya kan? Abenya kan? Karena aku boleh berbeda kan? Iya. Betul tak? Mana bukan kita saja dari mu? Balik ke negeri tu kalbu aji fakte. Kalbu ke sah fakte? Balik ke negeri? Balik ke mana? Kami di sakap. Kerja garu, kalau mana yang lepas waktu kemasan tu, guban, biola, kerja galai ini. Kerja mana? Kerja. Emi orang di mata, fundur, buka garu gurat. Yo fundur di mata, kerja sah gurat. Ayo. Eh, usit tu mengalami dua mati. Nami. Anu, emi mak, ofis kami tadi nami yang gurat itu pakar. Negara kerja selalu nami orang jirai. Nama wadu betul. Jero, jero nama ini tahu kalau mana mesti kawai. Wanita kawai jero. Jero untuk kawat itu tahu. Eh. Tahu. Kelirum tiwa ini tahu. Tahu apa sah? Kami mana yang ada kencing kuda. Doktor ibu dah nunggu anu mesti lalu. Olka bela lalu iya ke? Mata lada injur. Injuru? Ni tapi woi injur ayol. Tapi woi warabane aci kesa kahani isad dubba tanah tempat. Iya nanti dubba sih. Enggak semua kita ni kalau kita ni nama pakai yang sih, masa bu? Abang ke malting je dah mana agak fata kedubat tu? Malting je. Panas je dan kau berkuasa. Akan itu segudu saja. Makalah gudja tu nak ada korok sette tu tak? Muka aku tu mana kehir? Tak kakak sette? Ada korok kakak sette? Do tu nama kita ni mana? Gudipan dua ni, ini tu jis tama yonatuk. Ini jadi muka ke? Ingat ni mahu tu mana? Gudipan tu, ni dah. Eh tak kerja? Mau tak kerja kamu? Oh, lelaki ni, yang rohat ke tu kubde kasih tinjara ni? Iya. Nak kasih kerja langka. Saya ni mondit. Aman tak kau terlatih le? Amma fayite arma ingke? Iya. Fayite. Eh fayite? Iyo. Gargarta hujiva. Iyo, engkau gargaram. Yang mana gargaram? Tanu mana elat ni elko. Iro nampu asik kan, urifa elat tapi. Ane, kasih, ane kasih balik sumber baru. Ane mau orang tim bisa dungkam, engkau cerita. Engkau apa? Ane kanan dulu ayo. Atau ababu, atau engkau gulu. Ama cerita. Oh, ababu gulu gulu tu teh. Iya, amat. Jadi engkau senang deh. Ama beri mereka kabar deh. Ama kau. Engkau belum fit deh. Oh, jadi kau malin lewa kaya tu, tak kau tulen cawan ti. Ante lu kurus tu. Ane le, cama beri dah tu konsumsi betul. Jadi entur eh, buka tu ruh bajar. Karena beri saya konsumsi kan, niat betul betul. Ayah, bawa nak batu malaya deh nanti. Eh, bawa tak batu bawa malaya. Iya. Si kanu deh. Asal teman dok. Kami juga nanti dok. Oh, dosi tiga batu. Tapi kan, tapi. Amu mana kau boleh makan? Kau akan beli gudang pada dia berkata. Kau akan beli gudang pada dia berkata. Malay, kau akan beli gudang pada dia berkata. Gudang itu, kau kopi itu matok tim betul tak? Entah? Aci si kita itu, tahi, eh? Pelabuhan jadi. Eh? Pelabuhan jadi tak? Pelabuhan.
Hattu sanatte? Na lakame. Lakawa daga zi. Sanatin? Mo bodde bodde lakawat. Mo lakawa daga. Minato tangi. Ano ko pa isi bitu dab jere itu? Bokka agarte miti bokka roba jira. To yung bokka roba jira. To pano bidi bidawi bidet. Pano muli na dolat wakat. Toko. Lam. Bodde lakawat. Sadi afur shan ya. Ya. Torba sadit sagal kudan kudatok kudalam kura sadi adambe kuma sadi kuma fot kuma shen meka ta amma sun yotul mant mana kau nak dengar? Enggak, ni kau betok. Enggak yo. Eh. Aku tu orang apa tu? Eh, orang apa macam lagi kamera? Ati kamera masuk dat? Mesti mau gana tifuwa. Itifuwa nu mau ibu, fitnu? Apa? Fedi kesan kau yul? Eh. Kau iya. Orang malu kasih kerumah berapa? Kembali? Karena aku dah info jadang ngelgan negaru, asingiru. Ala malkatu dan berwada. Ayo. Malkatu ni orang kalau asyik. Ma, eh itu si video tu. Eh ni orang kasih video. Isteri ni kasih video kalau. Malkatu kini sudah bertanding kalau tu. Mal betul cuci dem tu. Dinabo berwada. Kufa dinabo. Dinabo? Ayo. Mal dinabo. Dinabo. Dinamo malik. Seniwan tiar fei. Bila ni dah mula jadi. Eh tiar itu cair tu. Sefain mana mana kau tahu ni betul tinggal. Nah, mal betul cuci. Mungkin faham tak? Oh, mutlak semangat hujat tadi. Mana kah? Juga mana kuah? Saya kira itu kan baru hati. Eh. Mama tu antara tu sih tu. Tega kah? Tega tu kita. Agar agar agisan ni, Brighton Motors AC konkolata le manafi hujara, kakek yokan 00 kate, gati madala wadan isini esuf, mora Kenya bunne gamacu gudadan isin egajir, kesom Kenya la kopsi tokofan, magala fumfunne kuta magala kikos, nano ipsa Bulgaria gubayeru, la kopsi la mafan adama bole, University Duke Duban. Lakopsa bilbla 0 sagal jatami afur shantami sadi jatami sadi saddetami la yokan 0 tokko tokko afur tami jashan sadi shallaman unnamu dandesu Brighton Motors Brighton dabo total dege foto ta kenya ga kesuman kenya harakan wakumana cinata arga jirtani sanyi hacaluti sanyi calo jinturti goda jirba kanin saganta kenya no do fajirtan saganta kenya su sponsor go tin de dela kesan de xwachu barbad la kopsa bilbla kana no bilbla woro toro youtube tin dawatan youtube channel ikin subscribe pi goda sanyi finfinne kana yero mega farufta yero mega farufta isma ko jara chesan da baridina magala kana kemitlalta ne ani baridina baridina mutko kana di bajiro samu makabdi yeda ko hegalu Semua kau di bintik. Eh, bintik semua kau di? Semua kau di. Balik. Bisa siap. Balik bintik. Sat. Eh? Bisa siap. Balik bintik. Siap kalau buang kau di nanti pakai. Eh, fikirnya mu? Bisa jadi tiada. Kamu mana kau di fikirnya mu? Ada kesian ni ko. Eh? Fikirnya tanah ni, kami sani kari. Ini punya, magalang jawatan walaji, kekan. Ini orang yang teref sama kau abdikan jitu. Magalu mati kan ini. Eh, kau magalang ini punya mati lagi. Anu mati itu. Mal, mal tu sih tindol. Angkau belum mati pakai tu kan? Hah. Aduh, kami ada ni balai dalam tu ko. Aku, magalang ini nama. Tanam mal tu teref fin finnya kan? Semua orang betul ni. Zain semua macam tu. Ia kerana je tayar dalam ni. Ia kami oh nanu kanan je tayar ni. Dong kun sintan. Oh, saya kacau dah. Kalau orang bising dia sintan jalan. Boleh dia dem ni ke salah lagi? Milang ke sedem ni?
Mee gara fuula duraatti akkuma sila jette kana yoo namoota rakkatan hin gargaaruu barbaada jette. Barumsaan immoo eessa ga'uu barbaadda? Barumsaan. Atamma dooktora ta'uu barbaaddamu, piroofeesara ta'uu barbaaddamu? Baramti. Kana ni ta'u tokkoffaa. Tokkoffaa. Foolisii. Foolisii. Foolisii ta'uu barbaadda? Akkas. Mucaa tokkotu ilaalaa jira waan ta'eef peesbuukiilatti ilaaluma otomatti biilatti ilaalu. Innis saaduutti labbaate caammaa gazaalu. Jedhama. Namni ciituu asin ta'u caammaa labbaate gazaalu. Jedhee achi gubbaatti baasa. Nannaateem, laayiteem caammaa gazaalu. Wallatu caammaa ka'uun uumaan ikoo kan caammaa asirra. Miilli dhugaa deemaa jiru jechuudha. Haa ta'u maaliif filatte poolisii ta'u? Poolisii ta'u maaliif filatte? Anuma? Poolisii ta'u. Natti tolaan yeroo poolisii ta'ii. Poolisii jechuun ko isaasii hin tuqa. Poolisii maalisaa naannoo akkasii eegamu hin tuqa. Poolisii isaan beekuu wayii jira. Isa kam natti gurra kootti hin biqa? Abbaan barbaade adagoo. Gurra kootti. Har'a dana bulta boo hangalta manatti? Har'a as hin bultu anaa hojii? As finfinne? Naannoo kana moo? Mala wayii fayyadamna ka? Mala wayii fayyadamna? Mala akkamii? Naatu faana kaameraa walaabaa jira. Boo kaameraa walaabaa jira. Inni hin namakka. Naatu waamu? Eeyyoon. Naatu kottu? Kottu taa'e. Walakaanoo! Haala moo bajaajiin hin jirtu maaliin hin deema? Abbitti mana obbo Waaqoo Ayyaa beektaa? Beekeen kaa fira keenya isin keessa. Fira keessan iyyuu? Istii koo seeni kaa beestii wajjin deemna. Ani karaa namatti argisiisuudhaan nan beekama iyyuu. Akkasii garamitti deemu reem? As gori. Ammoo? Ol gori. Ammoo? Asitti dhaabe, asitti dhaabe. Eessa reeman obbo Waaqoo? Ani beeku mana gogee la nama biraa gabadha. Walakaanoo! Baga nagaa nuufte? Baga nagaa nuufte. Eenyu irra nacha sanyi? Maqaan sanyi? Naato. Mee wal barsiisi mee daawwattoota keenyaa wajjin? Mee wal barsiisi. Maqaa isaatii fi gaheen hojii isaatii maal akka ta'e? Maqaan isaa naa ta'edha. Hojiin hojjetu immoo tiktookuma. Oo tiktookii hojjeta? Innis hojjechaa jira. Waliin hojjettu mini? Eeyyoon walumaan hojjenna. Ammam ta'e erga waliin jalqabdani? Qasuma qasalee adeemu qaba. Suutuma deemaa jiru? Qasuma qasalee waliin hin kaatu. Waliin kaatu waliin ta'u. Naa ta'uun nama akkamiiti? Nama gaariidha. Dhugaa? Naaqa. Yeroo jennu si fedhii kana kutetu. Wallakki jedhe tole jedha. Niisa? Wallimmoo jedhe. Wallimmoo hojjechuun natti tola. Hojjechuun jaalatu. Akka jedhanii wanni tokko malee hin deemne itti fakkaateetu. Nii barbaadu akka hin jedhu hin jedhu. Hin galtamu hin jedhu. Yoo hin jedhu hin maaltu maaltu. Nacaana qaala jechi jiraa ta'eefu. Walti baachiitu walumaa hojjetan. Eewwatu walsi barsiise naa ta'u hojjetu. Eenyu walsi barsiise? Naannoo abbaadha. Sababa abbaa keenyaan. Ollaadhaas hin manni keessa? Xiqqoo fi walirraa fagaata. Walirraa fagoodha. Dhufee si fuudhaa mana? Eeyyoon. Guyyaatti guyyaatti waraabdu moo torbayyatti guyyaa tokko guyyaa lama waraabdu? Hin tottola. Hin tottola malee amma amma hin hojjennu. Namoonni tokko tokko immoo bilbilli isaa bareedaa miti isaa hojiin waraabii hin jenne isin? Akkas jedhu. Bilbilli waleedee amma hin godhu. Abbaadha. Bilbilli amma hin godhu. Marsaan lallatu qabame. Amma tokko saamsigiitu fixanatiin laqabayyu. Ayifooniin gana jaahan jira siistoo isaayyuu si alkabada. Nuu yoomsaa jirtaa maatii beektaa sanyi? Waan baay'ee nu sobde. Maal si sobe? Sobdeetta. Sobdeetta. Maal si sobe? Saddeet nuun jettee umurii kee saddeet. Saddeet. Lakkii boo? Dhugaan kela. Dhugaan kela saddeet. Ammas immoo abbaa keetu hangafa. Hangafti eenyu as immoo abbaa keeti. Dhuguma baachaa saafuu dhukkuu. Tokko tokko sodaatan.
Amma walau tangguh kau mending kalau tu tak kotor. Kalau tak pasai, minum dulu baru. Minum dulu aku. Kau minum dulu ba. Ati suruh makan. Sini dah bang. Mana alam sate? Mana yang kau banyak kalu? Dah waktu tu kau beli tu. Ope tak? Lupa tu beli kita jalan. Nasi dulu. Ope agak. Yang cakap sate cakap bulim bekam. Ope agak. Easy. Tulani nampi si pegi lah. Ope tabas. Easy. Ope agak tu aje. Ini juga tu cerita. Kesemuan, naga. Naga i. Agak ni. Wow. Yang ni dia. Antum nak tanya aku ni. Ada sama kau. Kau ada sana, ada sana ni. Nampi sana lagi. Ada sana. Mal beli sini sinjal. Anak tu dia kau bang, tak kau Allah dah kira follow dah kumpulin kira ni dah tani tu, wantan aja tani, mata bersih tani. Selesai aja tanya deh. Selesai aja tanya deh. Alam belang kan? Ata garu gak fujo jatuh. Namu se egete safu orang mau egete jatuh me. Ama TikTok ini sesetam namu way. Tik story surai lo kau. Anu mau baca story naga lena lena. Wen akat lo. Siapa kau bela bela kan? Mungkin cah. Kamera kaya lumbe kan? Story dia lete na mal dah zinger. Alkabar. Aka jual lete ojino jatuh me kumana magu dat. Kalau aku dah tekan oleh kerajaan macam mana je? Aku tak sama fili orang guna tekan oleh. Aku lawan pada aku je. Dapat dia jutaan. Dapat dia tak apa? Isau jina sah. Naa tu kamu? Naga kiti. Bayi kalau tobi, nama cakap nafidu kiti. Mereka mama umurin nama kena sadde tu mahu kuman dia rumah sadde tak. Mungkin kurba kan? Sadde tu, hari pun sadde sini jira. Jero bayi nama samu kau fi nama cuma ada. Jero video warabi gara-gara ujenut. Baka-baka tiada sahara hodat den. Tiada kos nada ga, gize tiada kasu. Iti dada balai ni le tiada ni mati sisa. Tiada ni mati sisa. Rata ni sakas guna nanjera. Baka isi hari cak boru guna fanjer ini. Tiada sasan inamisu. Tiada sasan rata akadar terata. Serasa fitan wajin wajin. Baik, nama garaf undurat, nama Buddha tu si, nama Buddha acuran deh. Mati kalau tu si dia mau, of of mau kaya ni berbalik wajin wajin tu lakukan. Jalan apa? Nampi ka tiktok kita nara ti ani ergam video serit tu jecu kabe. Jia jia thor bancal. Isa wajin walitu yang kanun e jia sadia bancal. Kaza isa dura tiktok mampane male serit video wajin ne. Abah sa wajin ni iddo teh wajin thure. Kaza citi gafal baru akan video TikTok yo jadu anak na bare, muka kesiti biga ra oleh hati dia mtekan jadu suni muka aku dah wajib video na wajib sisi wajib wajib anak jere, kaza cie wali bil bilnya walar gine, kata video jecu tikane nam video no jenis nam ni bayi jalan tu muka buda ram fudatera kesitu je charger. Amal di sana macam itu lebar. Amal di muka kanai. Baka amalan nama jawa, amalan nama jawa kami curan di. Baka wan badi. Aku mesti ati tasun soradim. Kamu gak faham tu? Gua tu jole tiktok yang jadang kan wajib balar gini tu. Kaza asumsi syamaran ini sunu bukajero. Kaza aka nyata wajinya niga fakano. Hendo ko ufata ada orang mukana. Kani safu orang macam suha kawat tejer tu. Dia pun sahur gu intern lah ni. Baik lah jawab siapa dega. Nak kau deh. Main ni jadi. Main ni baru dia ni. Dalam nak food ayun jadi itu kos. Dia pun nak kasih guru bapak abu mana yang tu nama ni. Mampu saya semua. Kaza bapak samosa kami jadi ni. Yo fitting garau. Maaf aku jadi senj. Hello, hello. Baca wanita, baca ente. Kita cuma baca jalan fittingil. Siapa sahaja nanti. Oh, mago tip sete tu tiktok aja ti. Oh, jadi macam ni, capek skinny di tau dip dip di, macam ni. Ufana sesi jendol le? Iya jendol. Wanita ni jadi sete tu, pergi semua berbantu. Gosu sete mo? Di si wanak sete? Tengah malu nak jen. Si orang lepas malu nak orang sese.
Ergisee taa'uu naa wayyuu. Otoo ishee gorsuu waan itti darbeeyu. In darba wantichi. Darbuun isaan beekama. Darbeeyu. Guddinni isaa akkam maatii irraa gaafa dhageessu. Jaarsa jalatti guddate immoo guddinni isaa nama ijoollee akkamiiti? Ijoolleen akkas yeroo baay'ee haasaa nama gurguddaa isaanii maatii maanguddoo jalatti ijoollee guddatteeru. Guddinni isaa akkan maatii irraa qoradheetti bakka hawaasuma keessatti wantoota tokko tokko gaafa daa'imni waan ta'e raawwatu itti loluu itti firee buusuu hin taane bakka akkasumatti firii deemee wayii qabaa bakka akkasumatti babal'achaa dhufe malee jaarsa jalatti itti isa abbaala fi haadha isaa gidduu dhumatti guddate. Maal taate isin? Waan aartee jirtu wayii fakkaata. Inaale. Horii kanatti. Yeroo laaluu ani. Inni kun akkatti ta'a. Gabbuu adi. Kanaafarra inaale. Garuu sagantaa keessatti akka nuti gammadaa jirta. Natti tolee. Baay'ee natti tolee jira. Maal jettu? Horii kanatti baay'ee quuqama Oromoo illee hin qaba gurbaan kun kan na jaramu keessa. Guyyaa tokko. Viidiyoo afaan Amaaraatiin hojjennan jedhee intite isuma dhugaa na dideen bakka inni hojjedhu naan jedhee maafiin jedhee ati har'a afaan Amaariyyaatiin hojjenna jettaa afaan Oromoo kun namni meeqa akka itti maal ta'e namni meeqa akka itti dhume hin beektu ati isuma dhugaa aare bo'uuf ka'ee gaafa waan ta'e haaru bakka imimmaan buusuuf ka'a. Gaafasii nama guddaa lama mucaan kun nama xiqqaadhaan yaa'an iyyuu gaafasii natti ta'e. Aaree isuma dhugumaan jira. Kaza yaadan qindeessee jiru hunduma isaa amma ammaa jira yaadichi nuu jiru. Ndidi. Ishinaaf jedhe ganaa sosobee na jedhama. Afaan meeqa dubbatta sadi? Ayiwaan jijjiiradha. Qarree jijjiiradha. Oromoo isaanii Oromoo hin ta'an. Amaaraa isaanii Amaaraa hin ta'an. Ingiliffaa isaanii Faranjii hin ta'an. Garuu ati afaan meeqa dubbatta? Nan deebi'a. Lakki waan akkasii dha. Yaadee jisuu naa wayyu. Namni tolomoo ta'e Ingiliffatti gadee haasaa fi waan. Siif abbee kee Hacaaluu irra eeyyutu hangafa? Siif abbaa kee hangaftee eenyudha? Isaan amalee hin qottisuu dhaka. Ati qottisuu dha? Lakki si hangafee dha. Lakki. Ilmi albaadha. Ilmi abbaadha caala. Amma gara fuula duraatti mee tiktookii hojjechuu isaa wajjin naata wajjin itti fuftu. Ayyoo. Dadhabdee jirta baga. Cufna sagantaa. Yeroo tokko tokko barbaachisaa uumaan. Moo buna barbaadde? Suusii isaan qaban. Nun qabdu? Suusii duwwaas hin qabu. Yeroo nuti balafuun. Achuma tumaan soof turafta. Achuma malee. Kan guyyaa sallamni nan qaba. Ayyee mee daawwattoota keenyaan ergaa maal qabda? Ergaa kana qabu waloota tiktookii isaan qaba. Isaan immoo tokko tokko maaloo waamu jaalalaan baasinaan laayikii dhaatanii wal dhungatuu akka tiktookii irratti wal hammatu dhiistanii garuu wal hammatu wal dhungatu hin dhiisu jaalalli waan bilaa tiktookii irratti baanii jaalala beektuu waan bilaa. Alama akka waan bilaa waan akka waan bilaa nyaasaanii. Walaan mootu wal dhungatu min qaanaa kan baay'ee godhu hin ta'u sirreessaa tu jedha. Sirreessi tantaanaan nama baay'eetu nama guddaa loseetu iddoo waan taane aseetu jibbamaa jira. Kanaaf dhiisaa jettaa? Dhiisuu dhayyo. Atoo naatu maal jettaa? Dhumarratti qaanqee shawu gingilchaarra kaasee sin baay'een sin hordofaa ture daa'ummaa koorra kaasee ammammaattis. Waamicha nuuf godhu keessaniif baay'ee galatoomaa isiniin jaalladha jechuun jaalladha. Jabaadha isinis isa tureera kan hin arge siin dheengadda sagantaa walii hojjettan argee achirraa kan si barreesse akka kanatti wal jajjabeessaati waan safuu Oromoo eegu waan aadaa Oromoo tiksu hojjedha. Atis sanyii ijoolleedha namni waasiin jedheef ittiin qabame. Akkuma amma jirtu kanatti. Garuu tiktookiin immoo barumsa keerraas akkas hin dogoggorsin immoo eeggadhu. Yeroo hunda isin hojjedhu tokko tokko waanuma akka jedhu tokkoon na dhufan walloon na dhufanti mana tiktookii hojjenne waanuma qaluma qalii hin galakkisneedha. Qalii qalii hin galakkisneedha.
Dandes. Samu barumsa sen dama. Wah ilmu saya ada ulte orang tu. Karena kantane vi. Amu tu berhenti mega mega faham jeda. Kata toko fayuan pada bahasa gitun toka. Media waktu tak kena kerati sendawatan maka tik toki kesan itima. Itima dah waktu tak kena ti. Channeli kesan. Mesin asaga. Kami tu mal imbe tu media kini. Anda kata ni kata lah. Oh, anda kata kakak saya nak. Kenya full di TikTok kenya. Nah tu oleh haji rejira. Aci search buat ane warga curan dechu video berbareda ujian rejira. Kangana post intan izrawan teh. Nujah jabe sa follow goda like kucu nu bukera pada sininjana sinjana negar la toma. Saya nyata tu berdua kah makat TikTok kisah ni. Jadi kan? TikTok ni nah tu. Acha gubajur tu. Terbaik itu sahkan tata kolam ajar tu. Ufne isin dah warna cura. Thank you, show, like, follow, share, company. Sahkan tak ini isin dah warna mana tis? Iyun dah warna. Iyun. Kamal mal fadah warna. Iyun dah warna bayat dia. Ya lu salam ufai kopi situ. Bayat. Khabar? Khabaramu. Amma kena sendawa tak agal tesa ganta kini. Ayo. Sambat dua darba. Hah? Ayo. Dawat uti, yara mungkin ni garap ulat rata sa ganta berapa tu walak darba? Gudat. Gudat dah. Agar agar agisani, Brighton Motors, AC konkolata le manapi hojiara, kakayo kan 00 kate, gati madala wat an isini esuf, mora kenya bunne gammachu gudat an isini egajirre, teson kenya la kopsi tokofan, magala funfunne kuta magala kirkos, nano ipsa bulgaria gubayero tau, la kopsi lama fan adama bole, university dugduba. Lakopsa bilbla 0 sagal jata mi afur shanta mi sadi jata mi sadi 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 tamila yokan 0 tokko tokko afur tamija shan sadi shan lama unnamudandesu Brighton Motors Dawa total dage fotota kenya saganta guyara sini furanet ufne asumarat gulam najira saganta kenya taka gemadan abji gudda kapna saganta kenya yada yukabatan akasuma saganta kenya sponsor kochun dal dalakesan big sifo chobar badan lakopsa bilbla kana no bilbla Acuma ranes baru YouTube itu, nudawatan YouTube channel ini kena subscribe juga dah. Jolli all gudet tu, ya ada bishata kasih kawan, ero timu berbanding fitness berangganya. TikTok isanis, atani follow kagotan acuma rawa macam seni guna, ero hari kabar dah torban erga brand, amma boleh debunutik ek naga nufjirada. Peace.